Birrima keenna birrii nu asii dalaynee dhiiga keenna tufnee asii nu erginutu haadha keenna irratti yookaan abbaa keenna irratti. Silkiin hin maraate moo? Yookaan haadha keenna irratti yookaan obboleessa keenna irratti yookaan abbeeraa keenna irratti qarshima kennatu waan jedhamti barreeffameera deebi'ee oolan illee gowwaa takka arrabsan lammata ofii arrabsa jedhanii. Rabbiin yookaan obboleetti kiyya taate yookaan obboleessi kiyya taate, Rabbiin ibidda kana jismii keetiin haa baasu. Waan ati hin yaadiniin, summii ati hin yaadiniin, wallaahi Rabbiin jismii keetiin haa baasu. Wanni ati balaa ati hin niyyatin Rabbiin sitti haa buusu. Wallaahi an nama tuqu jechuudha. Ani nama taphatu nama kolfu, nama taphatu nama kolfu jechuudha. Sii galaa miti? Block illee sin godhu. Ani ana kan jettu kun, ani ana kan jedhe Rabbii olaanu tokkicha, kan mana addaa, kan mala addaa jechuu, kan Rabbiin uume kaaliqa tokkicha jechuudha. Ani ana kan jedhe Rabbiin addunyaa akiraa kan keessi haa boongessu. Ibiddi haadha teenna tuqe tun, ibiddi obboleeyyan keenna tuqe kun si haa tuqu. Wallaahi waan biraa siin hin jedhu. Balaa akka malee Rabbiin sitti haa buusu. Tanuma siin jedha, tana biraa sitti hin deebi'u. Asirratti deebitee barreessitee warri moderator qabdan block na ilaa godhaa. Waan booda haasa'uu hin barbaadu. Innaa kanaafuyyuu wanti waan kana hunda fidee, wanta kana hunda haadha teenna miskiina kanarratti kan fide, mallaqa biyya Arabaa keessa teennee dalaynutu kana hunda fide jechuudha. Maaliif jennaan, nuti asii zarafnee namatti hin kennine. Yookaan lafaa akaafnee lafaa fuuneetiin akaafuu sunuu bar humna barbaachisa. Waan tokko akaaftee lafaa baaftee humna barbaachisa. Jara maallaquma kenna fi diina bitanna. Maallaquma kenna firas dhabna. Maallaquma kenna firribas dhabna. Wallahi ana waan tokko isinitti himu, wallahi guyyaa 3 osoo kilaasii kiyya keessaa boota buluu gadi hin bahin guyyaa 3 ga'ee, gaafa guyyaa sadaffaa namittiin tiyya bakka mana yaalaa na fiddu kushiinaa kana guyyaa 3 hin seenne. Waan kushiinaa kana keessatti ani gaafsan dhiisee biraa deeme fotoo kaastee natti ergite. Maal taatee ciistee, maal taatee asii dhabamte naan hin jenne. Wallaahi maal taatee asii dhabamtee naan hin jenne. Haati tiyya bar osoo badduu feete taate jechuun, odoo hamtuu feete taate, guyyaa 3 miti, sa'aatii ganamarraa haga galgalaa yoo ati duraa badde, ilmoon tiyya sun eessa taatee har'a maal bar badduudhati, ilmoo teetillee badduu haa taatu, isilleen sii badduu haa taatu, bar illee sitti dubbachuu yoo dhabde, har'a maal taate waliin arginee jetti haati ofii. Haadha tanatu ajjeefame. Haadha tanatu ajjeefamee akka foonii kitifamee guyyaa 3 manni itti cufamee, alaan gad itti qollofamee biraa deemamee, foon achitti reeffa du'e sareen achitti seentee ittiin nyaatte, balbarri jalaan qottee. Haadha ji'a 9 garatti nu baattee, waggaa 2 dugdatti nu baattee, udaan nurraa haayixee, fincaan kee nurraa haayixee, yoo ani booye ani haa boo'u jettee, yoo ani gufadhe ani haa kufu jettee. Bar jara na maraattulleen ilmoo ofiitiif badduu miti bar. Bar maraattuun ilmoo ofiin kennitu, osoo duute irratti duuti. Ilmoo tiyya jettee dhagaa qabattee si dura dhaabatti. Ilmoo tiyya sareenuu sitti hin kennitu bar, sareeyyuu dhokata, saree miti jechuudha. Mee simbira laalaa mee. Simbira bar yoo isaan itti dhufe ifii akkatti kooluu raftee ofii irraa nyaatamti malee ilmoo ofii san irraa hin barartu bar. Yoo bofni itti dhufe ilmoo ofii san ilmoo ofii san irra teetteetiin achirra teettee akkana osoo godhattu achirra bofni ilmoo haadha san irraa nyaata malee irraan barartu bar. Simbirri afaan hin beeytumi. Haati teenna simbira hanqatte. Haati teenna saree tana saree hanqatte. Saree dhalte bar ittiin kalaayani. Sareen haga feetee guddatte haa ilmoo ofii wallaaltu bar. Sareenu yoo guddatte hin fuudhanii miti namni jalaa fudhatami. Ilmoo ofii hin beekti sareenu. Haati teenna tun san hanqatte. Immoo boo'insaa hin barreessinaa. Dhiifama wajjin. Copy link illee tap tap illee naa godhaa hundi keessanii. Wanni kana jechuu barbaadee fi kaleessuma irraa dubbanne har'a dhiisuu osoo hin ta'in. Ani immoo wallaahi gisee baay'ee viidiyoo gad lakkisee viidiyoon irratti guba. Dhaqxanii ilaaluu dandeettan. Viidiyoon irratti gubeetu muluma muluma irratti gadi guba. Maal bakka ta'e? Viidiyoo sadi viidiyoo lama kakaleessa tiktookii kiyya irratti haasee fuudhee gad lakkisee lamaanuu ol callet godheen irratti gubeen. Maal bakka ta'e hin beeku. Waan gaddaa namni kana gadi lakkisu fa'aa narratti guba tiktookiin kiyya. Doktor Caaltuu. Ee wallaahi garaan nu gubate waan goonu wallaallee. Akkaataa itti mucattiin sun jirtu immoo akkaataa hedduu garaa nama nyaatu. Wallaahi akkaataa hedduu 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 tokko garaa nama nyaatu. Maal jettiin namitti madaamisii maal jedhaani jirti? Kalaas eega duute duute maal godhuu maal godhuu baata zim jedhi taa'e jetteen kaleessa. Wallaahi akkasii mudhatti. Kunoo bilbila na erganii dubbisee nan dubbifne haga ammaa. Dubbatu hin dandeettu. Mucattiin jechuudha. Dubbachuu hin dandeettu. Bilbila isii kaleessa Roozaan na ergitee dubbachuu hin dandeettu. Baay'ee dadhabdee jirti. Mucattiin jechuudha. Baay'ee dadhabdee jirti. Baay'ee of dadhabdee jirti. Maal jetti mucattiin tun? Ani biyya kiyyatti galuun barbaadu, haati tiyyata duraan itti galu na jalaa kutte, eenyutti galaa miti, asumatti gadi ba'eetumaan guyyama sadii afur boo'eetumaanii imimmaan bar imimmaan kunuyyuu bar bar nama bira teettee bootteen sabbartaa bar imimmaan fira hojii teettee yookaan nama hojii gatteettee boottuu bar wanti namaa qaba. Micoon tun adda isii oduu achi guidiyoo warra Dubaayin keessa jirtan rabbii keessanii jedhaa dhaqaa micittii tana achii baasaa. Warra Dubaayin keessa jirtan. Billaa aleekum. Har'a Dubaayin keessatti odoo haati feemasii takka. Isinii galee odoo haati feemasii takka kaleessa waa taatu taate hundi keessanuu eegee wal qabattanii wal jala deemtan walirraa nuftanii. Garuu immoo yoo miskiinni achitti rakkattu immoo waa godhuuf hin dandeettan. Miskiina haati irraa duute achitti dheettaniitiin jabaadhu rabbi siyaasa barsiisuu hin jettaniin. Oromummaan kenna kana. Namummaan kenna kana. Jabummaan kenna kana. Isinii galee. Kanaafuyyuu haadha teenna tana rabbiin dhiiga isii haa baasuuf jedha. Akka dhiigni isii dhiiga dhiiga dama kalbi ta'e kana dhiigni gurbaa sanillee rabbiin summii akka hin taane rabbi isa haa dabarsu jedha. Balaan inni hin niyyatin, musiiban inni hin niyyatin rabbuu innuu kama azaabati. Rabbi namni nama haadha ofii lubbuu baasee miti. Nama haadha ofii dura dhaabatee deebiitti deebisee qixaaxa inni qabu hin beektan. Warroon islaama taatan jechuudha. Haati ofii yooma amantiin isiituu amantii biraa akka taatu taate jabeeffadhaa jedha malee miidhaan jedhu, ajjeesaan jedhu. Imimmaan illee boonne hin ga'a. Imimmaan nama hin deebisu. Namni du'e hin deebi'u. Islaamaa dalagaa isintti rabbitu irraa gaafata. Makfiraa kadhadhaa fi du'aayii godhaafi. Hundi keessanuu. Hundi keessanuu waan dandeettanii. Saniin alatti rabbiin dhiiga isa yaa baasuuf jedha. Wanni nu dubbataa irraa jirruuf, wanni nu dubbannuuf sababa maaliifi boru haati ta'e nun du'iniif. Muslimaa miti. Akka. Naa muslima jette jettii kaleessa dubbatte. Maam jettii si haliimaadha maqaan. Laa laa laa, haati muslima biitti. Hom ani mucattii shakke malee haati muslima. Muslima. Akkamitti akka muslima ta'u ta'ee shakke beektaa? Waa baay'ee irratti viidiyoo mucattii jala deemee ilaalaa ture. Viidiyoo mucattii, mee viidiyoo mucattii jala deemaa ilaalaa. Ani mucattii shakke.